ማህበረሰቧ ህዝቦቿ ለልማት ለሰላም የሚቆሙባት የተረጋጋች ኢትዮጵያ የምትመጣበትና የምትሰፍንበት የሚጠቁም እና የሚያሳይ መንገድ ነው ብዬ ነው ማስበው። ያይን መሪ ብያሌሳ ኢትዮጵያ ብየ ወሊ ገልቴን keessatti babal'atee fi habdii qabdu akka uumuu amantaa jabaa akka qaban dhaabbileen hawaasa siivilii maricha irratti hirmaachaa jiran ibsan. Dhaabbileen hawaasa siivilii maricha irratti hirmaachaa jiran akka jedhanitti yaa'ichi iddoo yaadonni furmaataa walii galteewwan nagaa fi misooma waaraa Itoophiyaatiif bu'uura ta'an itti maddanidha. Walii galteen adeemsa kanaan irra ga'amus tokkummaa sabdaneessummaa caalaatti cimsuuf faayidaa guddaa akka qabu ibsaniiru. Yaa'iin waltajjii waloo hirmaachisaa kan lammiileen Itoophiyaa hunduu walqixxummaan irratti mari'atanidha. Hirmaattonni caasaa garee namoota 10 hanga 500 qabaniin mari'achuuf carraan uumamu bilisummaan yaada ofii ibsuuf haalli hirmaachisaa ta'e uumamuus ibsaniiru. Rakkoolee bara dheeraaf turan marii gabbataa kanaan furuudhaan biyya walii galteen keessatti dagaagee fi abdii qabdu uumuuf amantaa jabaa akka qaban dubbatanii maricha irratti bakka buutonni uummataa hundi bilisummaan yaada dhiyeessaa jirus jedhaniiru. እያንዳንዱ ቦታ ላይ እያንዳንዱ ማህበረሰብ ጋር ተደብቆ የቀረ ችግር አለ ብዬ አላስብም። ወደ መግባባት የተሻገርንበት በጣም እጅግ የሚያስደስት የምክክር ሂደት ሆኖ ነው ያገኘው። መሪን ብያሌሳ አዴምሲፈማ ጅሩ ኩን ወልተጂ ጉዳ ሴና ኢትዮጵያ keessatti boqonnaa araabanuun walii galtee biyyaalessaa kan cimse ta'uu mari'attoonni himan. Mariin biyyaalessa Itoophiyaa inni guddaan adoolessa 8/2018 irraa eegalee giddugala konvenshinii idil addunyaa Addis keessatti gaggeeffamaa jira. Mari'attoonni 4,000 lammiilee Itoophiyaa biyya keessaa fi biyya alaa jiraatan bakka bu'uun marii gadi fageenyaa fi hirmaachisaa ta'ee ajandaawwan gurguddoo 8 irratti gaggeessaa jiru. Mari'attoonni kunniin akka ibsanitti adeemsi marii biyyaalessaa biyyattii keessatti boqonnaa haaraa banuun haala gaariin adeemsifamaa jira jedhanii itti dabaluunis mariin kun rakkoolee yeroo dheeraaf furmaata dhabuun madda walitti bu'insaa ta'an furuun nageenya waaraa buusa jedhanii marii kanarraa barumsi hedduun akka argamee fi rakkoolee jiraniif furmaatni hedduun akka dhiyaate himaniiru. Adeemsi kun qonnaan bultoota, horsiisee bultoota, qaama miidhamtoota, dubartootaa fi dargaggoota dabalatee kutaalee hawaasaa adda addaa bal'inaan kan hirmaachise waan ta'eef hirmaachisaa fi hunda hammataa akka ta'e ibsaniiru. ብዙ ነገር ተምረንበታል። ብዙ የመፍትሄ ሀሳብም ቀርቦበታል። የተሻለች ኢትዮጵያ መፍጠር ውስጥ ትልቅ ማይልስቶን ተቀምጧል ብዬ ነው የማስበው። aanaa baatee ganda gaarirroo irratti hawaasa waliin mariin dhimma nageenyaa fi hojii misoomaa irratti gadi fageenyaan mari'atameera. Marii kana irratti itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmed Huseenii fi bulchaan aanaa baatee obbo Said Ahmed dabalatee gaggeessitoonni aanaa fi gandaa kutaalee hawaasaa abbootiin amantaa maanguddoonni dargaggoonnii fi dubartoonni hirmaataniiru. Hirmaattonni marichaa nageenya ganda keenyaa fi aanaa keenyaa mootummaa cinaa dhaabbannee mirkaneessuun hawaasni gandichaa hojiilee misoomaa cinaatti dhimma nageenyaas xiyyeeffannoo keessa galchuun nageenya gandootaa eeggachuu akkaataa qabamu irratti kallattiin hojii fuulduraa kaa'amus ibsaniiru. Bulchaan aanaa baatee obbo Said Ahmed hawaasni hundi bakka jirutti waardiyyaa nageenyaa ta'ee hojjechuu qaba jechuun heeranii akkasumas nageenya fiduu keessatti gaheen qaamolee hawaasaa murteessaa waan ta'eef qaamolee nageenyaa kabachiisuuf isin gidduu jiran waliin ta'uun hojii nageenyaa fi misoomaa milkeessuu qabdu jechuun dubbataniiru. ወጣቶችን በአንድ አካባቢ መሰብሰብ ለሆነ ነገር ባለቤት መሆን የነሱ ሀሳብ ምን እንደሆነ ምን ላይ መሰማራት እንዳለባቸው ሁሉም የሚፈልጉትን እድል ለመስጠት መጋላ ባህር ዳርtti hojiiwwan dargaggoota fayyadamoo taasisan hojjetamaa jiru. Guyyaan dargaggoota akka addunyaatti yeroo 26ffaaf akka biyyaatti yeroo 23ffaaf kabajamu magaalaa Bahar Daaritti kabajameera. Hirmaattonni kabaja guyyaa dargaggootaa irratti argaman gama isaaniitiin kabajamuun guyyaa kanaa dargaggootaaf hiikaa guddaa kan qabu ta'uu dubbatanii yaadni dargaggootaa akka dhaga'amu dandeettiiwwan isaanii adda addaa akka mul'atanii fi dandeettii isaaniitti fayyadamanii waliin hojjetanii akka fayyadaman kan gargaaru ta'us dubbataniiru. Itti gaafatamtuun qajeelcha dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa bulchiinsa magaalaa Bahar Dar Sabilee Zooduu qajeelchichi biiroowwan naannoo fi waajjiraalee ministeeraa waliin ta'uun hojiiwwan dargaggoota fayyadamoo taasisan irratti hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Oomishtummaa qonnaa dabaluudhaan wabii nyaataa mirkaneessuuf tarkaanfileen himaammataa hojiirra oolan bu'aa qabatamaa argamsiisaa jiraachuu isaanii
ዴታን ሚኒስቴራ ቆና ዶክተር ሶፊያ ካሳ ibsan ዴታን ሚኒስቴራ ቆና ዶክተር ሶፊያ ካሳ akka dubbatanitti Itoophiyaatti bu'a qabeessummaa seektara qonnaa ol kaasuuf tarkaanfileen himaammataa hojiirra oolfaman bu'a qabatamaa fidaa jiru oomishtummaa qonnaa fooyyessuuf carraawwan dhiyeessii faayinaansii mijaan hirmaannaa abbootii qabeenyaa dhuunfaa dabalaa dhufuu isaaniis ibsaniiru. Daayirikteerri olaanaan Inistituutii Ce'umsa Qonnaa Dr. Mandaafroo Nugusee gama isaaniitiin waggoota 5 keessatti lafa qotame dachaa 3 dabaluun akka danda'ame ibsanii kanaanis oomishtummaa misooma midhaanii dabaluu dabalatee seektaroota qonnaa hundumaa keessatti olaantummaa nyaataa mirkaneessuu kan dandeessisu ጉድኒ ፎያን ገልሜሲፈማ ጅራችሁ ይብሰኒሩ በሌማት ትሩፋት በሚደረግ ኢኒሺዬቲቭ ኢንቨስትመንት ምክንያት ሚኒመም ባለፉት 5 ዓመታት ወደ 200% እድገት ነው ያሳየው።